Fedha namaaf dubbatama, fedha namaaf faarfatama, miira namaaf faarfatama, miira namaaf dubbatama. Waaqayyoon xurataa baafne nu haa fayyisu Waaqayyo. Yaa Waaqayyo, biyya keenya fayyiseedha. Yaa Waaqayyo, biyya keenya fayyisi. Yaa nama argitanitti, namoota baay'ee Waaqayyo boojalee itti harkaase. Waan isaan nyaatanii hin beekne nyaachise. Waan isaan uffatanii hin beekne uffise. Rifeensi isaaniillee haaraa ta'ee cululuqee biqilee, rifeensi durii burushii caamaa fakkaata. Dhuguma isin jedhe. Seenaa geeddare Waaqayyo. Raafuu keelloo warra nyaatan Waaqayyo har'a keekii nyaachise. Xibsii nyaachise. Dhuguma isin jedhe. Warra difoo dhabanii barbaadaa turan kitifoo nyaachise Waaqayyo. Nama meeqa meeqa Waaqayyo tuffatee. Dhuguma isin jedhe. Tajaajila meeqa meeqa. Hin tuffatamu jedhe Waaqayyo. Namicha tokko jira, yeroo ta'e hin beeku, Master Lasaan yoo jedhamu, akkuma tajaajila. Namicha tokkotti raajii raajii nama sadaffaa irraan dhagaye. Tajaajila biyya sanaa baay'ee jeequ tokko jira inni. Baay'ee hiyyeessa ture. Waaqoo lafaa kaasee dinqii godha, raajii sobaa raajaa walumaa gaffii gara. Silkii bilbilimee. Fayyaa keessi yaabbi, fayyaa kee keenya. Maali, harree na dhuufuutu turu godhaa deemuu naannoo keetti gara. Harree keessuma siin jedha Waaqayyoo jedhan. Maal jennaan? Waaqayyo lafaa si kaasee na tuffatte siin jedhe, lafa kee ganamaa iyyuu achitti si deebisa siin jedha Waaqayyoo jedheen jedhan tokko jaarsi. Amma namichichi nama beekamaa tu amma hiyyuma jalqabaa qoraan gurguruu jalqabaatti deebi'e. Ulfinicha irraa fudhatee Waaqayyo. Hin fudhataam, እግዚአብሔር ሰጪ ብቻ አይደለም፣ ይቀበላል ከፈለገ። Nu haa fayyisu. Adaba cimaadhaan na Waaqayyo nama tuffachuu. Kadhata keessan hin dhaga'u, aarsaa keessan hin simadhu jedhe. Isinin jibbaa, iddoo aarsaa keessan irratti isin hin barbaadu, gadin isin buusaa jedhe. Inni kan biraan namoota fuulduratti, keessumaa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 hamma 4tti, namoota fuulduratti akka isaan fudhataman, akka isaan tuffataman. Afurii ka'een dubbisa, kun waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Fi waan hin baay'ee sodaadhuuf gara torban meeqaa irratti kan kitaaba kana gaafa dubbadhu. Lamaa ka'ee kan jedhu. Isin yoo anaaf dhaga'uudhaa baattan, maqaa kootiifis ulfina kennuudhaa yoo baattan, yaaduu yoo dhiiftan, ani immoo abaarsa isinitti nan erga, eebba keessanis abaarsatti nan geeddara. Sababii isin ulfina anaaf kennuudhaaf itti yaaduu dhiiftaniif, dhugumaan ani ammuma iyyuu isin abaareera. Kunoo, ani sababii keessaniif jedhee sanyii keessan nan ifadha. Fuula keessanittiin dhoqqee dibaa'ee. Dhoqqee sawaati. Mee namni fuula keessanitti dhoqqee dibattanii waldaa dhuftanii beektan? Hin jiru? Namni tu dhoqqee dibatee dhufe baay'ee bira taa'u isin tola. Baay'ee urgaa'amti, dhoqqee isaa ho'aa isaa namni dibatee dhufe. Miti? Baay'ee bareeda miti, dhoqqee isaa ho'aa isaatu fuulatti dibatee basu. Namni kun biyya Dubaayitii dhufee nuuni. Dhoqqee isaa fuula keessatti kan isa ajaa'ibu, lubootii shittoo addaa qabu gaafa achi ba'an kan dibatan. Shittoo addaa. Luba tokkotu safara kanaan darbe yoo ta'e, fooliin shittoo sanaa dhufu safara kana lallaba akkana kan isa. Luba tokkotu dhufee amantoota yookaan Israa'elota gidduu akkas darbe yoo ta'e, sa'aatii meeqaaf hin badu shittoon isa irraa urgaa. Urgaa isaatiin isa beeka. Maal jechuu isaati? Waaqa dhoqqee isin itti dibe jechuudha. Warra isin urgeeffatetu maal isin godhe jechuudha? Isin ajeeffata, isin xireeffata. Isin urgeesseen ture, na tuffattanii deebi'een isin ajeessa. Namatti isin jibbaa jechuu isaati. Isin bareecheen ture, akka simboon isin irraa fuudhe jechuu isaati. Maaliif na tuffattan? Maaliif naaf amanamuu diddan? Gatii dhabdu jedhaan gara Israa'el dhufatanii, Israa'elooti gaafa aarsaa dhiyeessan, lubooti aarsaa dhiyeessuu, warri qoshaashaa gatan immoo jiru. Hoolaa tokko gaafa qalanii, mi'a garaa gaafa keessaa fuudhanii, dhoqqeen isaa keessaa gaafa bahu, mi'i garaa isaa dhiyaata waan ta'eef, dhoqqeen isaa gaafa keessaa nam'u, mana qulqullummaa dallaa isaatii alatti kiiloomeetirii baay'ee fi deeman dhaqanii gatu. Dhoqqee isa yeroo horii aarsaa dhiyeessan fagaatee dhaqee dallaa alatti gatamu isaa wajjiniin gatamtu jechuun isaa, mana koorraan isin fageessa. Ayyaana koorraan isin fageessa. Walakkaa isaa isin kaa'ee naan didda waan ta'eef, irraan isin fageessa. Ulfina isin namatti hin taphattan, ayyaana isin namatti hin taphattan kan isin irraa fuudhee mana koorraa fagaattuudha jechuudha. Ajooftaniitu waan ta'eef naannoo mana kootii najeessitanii, naannoo mana kootii urgaa isaa itti ufaa isin fagaattu jedha. Warra madirakii ajeessan, warra waldaa ajeessan, amma Waaqayyo waldaa irra nuuf fageessu hin deebi'an isaanii. Guddistanii ameen jettanii? Harka keessan lamaan kaasaa, "Yaa Waaqayyo," jedha. Yaa Waaqayyo. Warra waltajjii kee ajeessan. Warra waltajjii kee Warra ajeessan. maqaa kee ajeessan. Warra maqaa kee ajeessan. Yoo isaan deebi'ani. Yoo isaan deebi'an. Si kadhannaa, isaan deebisi. Si kadhannaa, isaan deebisi. Yoo isaan hin deebi'an ta'e. Yoo isaan hin deebi'an ta'e. Ajaa'oodha waan ta'eef. Ajaa'oodha waan ta'eef. Waltajjii keerraa. Waltajjii keerraa. Waldaa kee keessaa. Waldaa kee keessaa. Ati nuu fageessidha. Ati nu fageessi. Waaqayyoon fageessa. Fageessa warra waltajjii isaa ajeessan, warra mana isaa ajeessan, maqaa isaa ajeessan, eega isaati eega isaati maal gochuu waldaa dhaqu, macaafa kana maal godhu warra jedhaman. Inuma fageessa kan ijuma keenyaan arginu. Har'ayyuu fagaataniiru baay'een isaanii hin jedheen. Hin fageessa. Siisi fageessaan deebitu taanaan sii gummaa sana ta'ee dhaggeeffataa jiru. Ana sammaa sana isinitti beera. Ofii isaatti raajii ofii isaatti hin qabamee isin jedheera. Ana dabalatee isin dabalatee madirakii isaa ajeessinee dhufu. Gannu baasee balbala cufeetu hamma warri sirriin dhufa itti balbala cufaa irratti ta'a. Ma kana godheera moo goon? Godheera! Kakuu afaan xumuramee cufamee ture waggaa 400tu balbala cufamee jira dhiigabbaas. Cufameetu kakuu haaraan gaafa banamu luba sirrii Kiristoosiin jalqabe. Guddistanii hin jettanii? Ameen. Taammaanya galgala. Luba sirrii Yesuusiin jalqabee bartootatti itti fufe. Warra kaan gabbaate. Har'as kana gochuun isaa qabu Waaqayyo. Dhaloota ammaa kun deebi'u taanaani balbala cufee kaa'ee dhaloota kan biraan amma dhufutti waan inni hin qabu Waaqayyo. Yookaan immoo mana manatti tokko tokkotti cufee manatti galcheera ammayyuu. Tokko tokko cufeera. Namoota of tuuloon durii amma seena tiitinnaa isaanii tiitinnaa miti. Tiitinnaa isaanii dinqii ta'eera. Warra dur silkii "Hello" jedhu sama yaa baga daakoo kaa'u. Warri jedhan seenaa abeet tiitinnaa. Nama Waaqayyoo dhagaadha jechuu jalqabanii. Itti cufee. Dhugaa. Dhugaa. Kan durii miti. Warra dur nagaa gaafa si daala. "Oh, Jesus is Lord." Warri jedhan durii nagaadhaa fayyaan jetti dhugaa. Mana keessa yoomin nu baay'ee dhufeen. Mana keessa. Dur dhugaa dabaltanii mana kootti hin qaqqabu waldaa kootti. Warra jedhanii mana keessa inni dhufa wayii tan silkii keessan dhabee isiniin jedhu seen. Gabaan gadi bu'eera. Ammayyuu gada buusu Waaqayyo. Faarfattooti beeka dhugaa hojiitti beekan irra duri. Dhugaa faarfattoota beekan meeqa hojiitti beekanii. Hawaasa Waaqayyo magalata. Mee harka walitti rukutinaati illa duwara Waaqayyo galateeffadhaa. Warra waldaa ajeessantu ajaa'e. Dhugaa Waaqayyo. Dhugaa. Shittootti dinnaan dhoqqeen isin itti dibaa jedheeni. Itti dibamee shittootti dinnaan dadhabde. Shittoo sitti dinnaan didde. Amma immoo cittoo sitti dibaa jedhe. Dhugaa. Iddoo si oliin galan amma cittootti dibeetu of barsiise. Dhugaa xuruudha. Si oliin dhaqu immoo amma dhoqqee dabata dibatanii ajaa'anii qalbii jiraachuu wayya. Dhoqqee dibatanii ajaa'anii qalbii jiraachuu wayya. Fala qabaa minni. Abiddi fala qabu bara bara. Isuma iyyuu nuufa godhu malee dhugaa. Booddee maa wal agarra iddoo abiddaaf nu kaa'u dhoqqeechuma nutti dibee. Gaafa namni jedhu "Yesuus jennee dafnee naaf deebi'u wayi. Dhugaa. Si oliin dhaquurra dhugaa ana ajeessaa jira taanaani dhugaa anumattuu dadhabtanii godhu. Maaliif namni miicca dhaqa? Isin miicca bokka nama samuudhaa miiccoo dheera miti isin xuruudha minni. Dhugaa. Kun amma cakkaanii ta'uu Waaqayyoo moo jaalala Waaqayyoo agarsiisa? Mataan isaa. Abbaan ilma jaalala haadha baay'ee. Utuu seexana ta'e dhokkeetti hin dibdu. Du'umaaf qopheessite. Yoo deebi'an garuu Waaqayyo akka isaan deebisu dubbata. Ameen. Yaadatti yoo ta'e maal isa waa'ee deebi'uu sana dubbisaa. Harka keessa lamaan bal'isaa na dhaggeeffadhaa. Ofirratti fudhadhaa kudhanaaf jedhama. Laaka. Ameen jettu nan dubbisaa. Inni akka nama sibiila baqsuutti, akka nama meetii qulleessuuttis taa'ee warra Leewotaa baqsee akka warqeef akka meetiitti isaanin qulleessa. Sagaleen gad guddisaa, ameen jedha. Isaanis warra Waaqayyoof aarsaa qajeelaa dhiyeessan hin ta'u. Yommus aarsaa Yihudaaf aarsaa Yerusaalem akka baroota darbanii, akka waggoota durii sanaattis Waaqayyo duratti fudhatamaan ta'a. Deebisee dur keessaa jedhamu. Ajeessee deebiseen ajaa'ummaa isaanii gaafa argan, lakka kan dhugaa ture shittoo Waaqayyooti. Ayyaana isaati. Wayyoo eega akkas ta'e gaafa isaan fuula koo barbaadatanii, dhoqicha isaa ammoo irraa kaasee urgaa koo immoo dibata koo. Haalleluuyaa! Dibata koo itti bifa deebi'anii urgaa koo. Deebi'anii ka'u. የፍቅር አምላክ ነው እሱ። Dhugaan isiniin jira. Waaqa jaalalaati. Kanaaf yoo deebitan abdii, yoo deebine abdii qaba. Dibati jira moo hin jiru? Jira. Yoo deebi'uu baanne hoo dhoqqee hin jiru. Mee harka lama kan godhaati dibataaf dhoqqeedhaan. Yoon deebi'eedha. Dibata urgaan na eeggata. Yoon deebi'uu baadheedha. Dhoqqee sa'aan na eeggata. Maqaa keessa naa yaa baluu fi jedha. Maqaa keessa naa yaa baluu fi jedha. Yoo deebite dibata urgaa'u. Dibata furdaa. Dibata waanjoo cabsu. Waaqayyo sitti diba. Waaqayyo sitti faaya. Yoo deebi'uu baatte garuu dhoqqee sa'aa si eeggata. Yaa baluu fi eeggadhuuf hin jedha. Kama lamatu jiru. ለአንዱ እበት ለአንዱ ቅባት። Bor namni tokko yeroo nuti dhoqqee dibatu ta'a, tokkoof dibata Waaqayyoo nuti dibatu jira. Bor adii yookaan dhoqqee yookaan dibata kan Waaqayyoo si. ከተመለስክ ቀንበርን የሚሰብር ኦላ ጋታታ የሚያስተዋውቅህ እግዚአብሔር ቅባት ይጠብቅሃል። የማትመለስ ከሆነ ደግሞ ይበት ከይበትና ከቅባት አንዱ ምረጥ። Amanummaa dhabuu sabichaan waan muraasa isinitti beektu, amanummaa dhabuu saba Israa'el jedhaa qabata. Amma ammaatti kan tajaajilu kanallee isin deebine gaa warra tajaajille tajaajiltoota irraa gudii gudii isaan hoggache gurbichattanii isinitti dhufeera qofaa. Amanummaa dhabuu sabichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10 hanga 17. Amanummaa dhabuu sabichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10 hanga 17, boqonnaa 3 lakkoofsa 5 hanga 15. Boqonnaa 2 lakkoofsa 10 hanga 17, boqonnaa 5 lakkoofsa 15 hamma 15, boqonnaa 3. Kan isin ajaa'ibu, kan nama gaddisiisu, bara sana amanamummaa kan dhabee tajaajiltoota duwwaa ta'uu hin amantoota. Waluma ga'e dhukkubichi kan isin ajaa'ibu. Waluma ga'e. Amma bara kana amma tajaajiltootatti faradaa jedhamu faradaa jiru. Faradaa jedhamu barsiisota akka godhanii, barsiisota akka godhanii, faarfattoota akka godhanii, amantooti immoo sirriidha. Dhugaa sirriidha amantooti immoo. Sirrii miti. Amma tu amantooti sirrii miti ta'anii silaamee warri asmaatii adda addaa hojjetu sila dandeessee birri kee irra dhaabattu. Tokko sirrii ta'uu ishee kanumaan beeku. Tokko yeroo darbe waggaa 3 moo 4 guyyaa 3 guutuu informationiidhaan cafaa oolee konferensii guyyaa 3 gadi. Namni tokko kana jenne eeganni raatee dafinoo isaa dhageenya informationii kan ta'e raajiin itti raajaa. Amantooti keenya sirrii ta'anii kurfaan hin qabamu. Dur jedhanii yeroo muraasa fuuldura koo waldaa keessaatuu gaafa tajaajiltootii gaaf tokko especially karaa Wallaggaa kanatti jedhanii tajaajilaa tokko tasirraa dhaqee jedhan. Tajaajilichi dubartiidha malee tajaajilti. Dubartittiin mana hoteelaa dhiiraa wajjin bultee boromtaa konfiraansii tajaajiluudhaaf wayyaa sitti keessee dhiirri fayyaan kun. እግዚአብሔር ይመስገን jettu nama galgala dhiiraa wajjin bultee jechuudha. Namichi jaarsi tokko, jaarsi qotee bulaa du'aan tokko waldaa keessa taa'aadha. Dhufee tajaajiltootaan, gaggeessitoota. Ilaa, dubartiin kun galgalaa dhiiraa wajjiniin bulte naan jedha Waaqayyo. Tokko madirakiirraa gadi buusaati tokko nan salphisaa jedhe. Amanaa jaarsuma qotee bulaa tokko dhugaa biyyoo caawatii irraa caafatee ol gale. Jarri በኢየሱስ hafuuraa maasiin jedha waan ta'eef. Lakkisaan salphisaa jedhan namicha. Didan jedhan geggeessitooti. Ishii baay'ee keessa jaarsa. Hojii keessa sagalee guddaa baay'ee caaluuni. Waaqayyo si dubbaddeera galgala mana silaa hundaa'ee. Baay'ee keessa taa'eeti amanaatu. Madirakirraa buute. Sagantaan sun hin hafe. Maqaa balleesseetti Addis Ababa kanatti illee kasaftee dhufanii wal takaraakkaranii dhumarratti dhukkuba hamaadhaan Waaqayyo dubartittii tajaajilatti rukutee dhiifama gaafattee namichi nagaadhaan mana biyya isaatti deebi'ee jechuun dhagee kana. Amanaa dhagaadha. Anaaf isin garuu torban tokko raajiin sobaan nurraa sirbite tu dhufte beektu. Nus fayyaa miti waan ta'eef. Insi nus amantooti fayyaa miti. Nus amanamummaa ganneerra. Nusi Phaawulos maa jedhe? Waa'ee waan biyya lafaa kanaa duwwaadhaaf Waaqayyo namanatti yoo ta'e isiniif boo'utu isiniif ta'a miti. Nus akkuma kana waan biyya lafaa duwwaadhaaf amananna waan ta'eef nu boo'uun nuuf ta'a. Amanamummaa hin qabnu nus. Tajaajila hamachuu malee namni takka kadhatee fi konfiraansiin gaafa jiru mee Waaqayyo adda nuu baasi, dhuguma sobduun hin dhaabatin, nuyi ulfina kee argina hin jettuuma dhuguma. Hin jettanii maa inni dhugna yaa Waaqa natti dubbadhu, Waaqayyo gooftaa maqaa makoo na waamee dha dhuguma godhe maqaa si waamu garuu wanti tokko iyyuu hin ta'u. Malee dhuguma hinaaffaadhaan namni Waaqayyoon barbaaddatu, amanamummaa isaa eeggate namni jiraatu. Amantoota keessas hin jiru. Israa'elis akka kana ture. Amantoota luboota duwwaa hin taane sabiseesii amanamummaa qabdu turte. Amanamummaa isaanii kana bakka lamatti hin qoodee isinitti agarsiisa. Amanamummaa yeroo hundumaa qaama lama gidduutti baay'isee hin jiran. Tokkoffaayi namaaf eenyuun gidduu? Kan biraanoo? Namaaf nama. Yoosef amanamaa moo amanamaa miti? Amanamummaan isaa qaama lamaaf ture yoo dhaqxanii ilaaltan. Inni jalqaba Waaqayyoof maal jedhee? Waaqayyoon fuulduratti cubbuu akkasii maal jedhee? Hojjedhe. Amanamummaan kun eenyuuf? Waaqayyoof. Maa jedheen dubartittiidhaan immoo? Mootiin waan hundumaa natti kenneera siin garuu amanamummaan kun immoo eenyuuf? Namaaf, mootichaaf. Daani'el faas fudhadhaa, Waaqayyoof amanamoo turan, yeroo hundumaa kadhatu. Kan biraa hoo yoo karaa Waaqayyoo isaaniitti dhufne malee gara kan biraa wanta dhaqamu tokko jiru jechuun maal turan jechuudha. Amanamoo turanii mul'isinnaan wanti qaban isaan irra turre jechuudha. Kanaaf namooti Waaqayyoo Waaqaafis namaafis amanamoo turan. Har'as amanamummaan nuyiif Waaqayyoo gidduutti, nuyiif obboloota gidduutti baay'ee barbaachisa. Walii walii isaanii gidduutti amanamummaa isaan dhaban isinitti agarsiisa. Isa kan Waaqayyoo torbeetti humna kana qofa isinitti agarsiisee ture. Walii walii isaaniitiif amanamummaa dhabuun amantoota inni jalqabaa walii walii isaaniif amanamuun ture. Warri walitti dhiyoo jiran, warri naannoo jiran walii walii isaaniitiif. Walii walii isaanii keessatti kana iddoo lamatti qoodeera. Inni jalqabaa gaa'ila isaanii keessatti waliif amanamuu dadhaban inni jalqaba. Gaa'ila isaanii keessatti. Boqonnaa 2 lakkoofsa 10 hanga 17tti jira. Gaa'ila isaanii keessatti. Akka jedhu. Hundumti keenya abbaa tokkicha qabna mitiiree? Abbaa tokkicha qabnaa? Waaqayyo isa tokkichatu hunduma keenya uume mitiiree? Maaliif nuyi walii walii keenyaaf amanamuu dhabnee walirratti ka'uudhaan kakuu abboota keenya cabsine? Namoonni Yihudaa amanamummaa.